Wow, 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 wow. Oh my God. Oh my God. Huh? እንዴት ይመስላሉ? ምን ይመስላሉ? እናትና ልጅ ምን ይመስላሉ? እንዴት ታማራላችሁ ደግሞ እናትና ልጁ እናትና ኧረ ታማራላችሁ! እንዴት ታማራላችሁ! ከአይን ያለው ያውጣችሁ። ታማራላችሁ፣ ታማራላችሁ። እንግዲህ ዛሬ ምንድን ነው? ዋው ዋው! አላህ ከአይኔ ያውጣችሁ። እንዳያችሁ ነው እንግዲህ ዛሬ ብሩኬ ስንት ገባ ያሉ ዩቱብ ሀይሜ ሙሽዬ መፍታ ሀፍቲሽ ነፍጹም ጓደኞቹ ብዙ ናቸው። ቡርዬ መጀመሪያ እንኳን ደስ አለህ። አሁንም ወደፊት አላህ ጨምሮ መስጠቅ አሁንም ከፍ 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 ያደርግክ አላህ። አንተ ቅናተኛ አይደለም፣ አንተ ውስጥክ ምንም የለም። የሰው እርገት ትፈልጋለህ። ሰው ጥሩ ቦታ ሰርቶ ይደረስ ትፈልጋለህ። አላህ አሁንም ጨምሮ ውስጥክ ብሩዬ እንኳን ደስ አለክ ወንድሜ። ሀይሚዬ የኔ ልቡሽ የኔ ቆንጆ እንኳን ደስ አለሽ፣ አንቺም ገብቶሻል። እሙሽዬ የኔ ማር የኔ እናት የኔ ምስኪን የኔ ሾኮላታ ሙሽዬ እንዴት ታመራለች! ምን ይመስላለች እኮ እንትን ይመስላለች እኮ ገና እንዴት ታመራላችሁ ደግሞ ምን ይመስላሉ! ዛሬ እንግዲህ ሀዩ ተቃጠለች። ዛሬ ተቃጠለች። እውነቴ ነው የምላችሁ። የዛሬ ደግሞ የባሴ ነው። ነገ ምንድን ነው የምሰማየኛ? ትናንትና በግድ ናና ልጄ ውሰዲ በግድ ትላለች። ዛሬ ደግሞ ምንድን ነው ይሄ ፎቶ? በቀን ነው ያየችው። ምን ትሰማ መስላል? አሁን ወይ ትሞታለች ነገ ደግሞ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኒ አከም ጅርተን መተቃሊ መተቃሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? ሀዩን እንገደዩ መኪና ይወት መኪና ከና ፊጤ መኪና ሲ ቢተማ ጀናን ቡራን ገነመሳ ዱፍቴ ጨጨብስኔ ለፈሲ ኬኛ አከቲ ሚዲያትን ባኔ ሲጎና አከቲ ብየ ከነ ኬሳን ባኔ ሲጎኔ ለፈሲ ኬኛ ሲገበኘ መሌ waan baay'ee dhagaan isaan jedhanii aadataa turanii jechuudha. Maaltu aarsee fideegaa akkuma har'aa kana gaa makiinaa haayimiin ooftee yoo ati makii kana ooftee fixattee bitama makiinaan jennaan garaa nyaatee jechuudha. Ibiddi itti qabatee ganamaan kaatee viidiyoo waraabdee nu gadhiiste jechuudha gubattee. Egaa har'a immoo akka kanaanii Burukeen meeqa galee jedhanii kabajaa jiru jechuudha. Utuu rikerdii cabsee jira. Isa kabajaa jiru jechuudha. Borummoo kana argite mataan dhukkubuun dhabu. Mataan dhukkubuun dhabu. Oh my god, ani hin beeku. Borummoo maal fiddee dhufti laata? Borummoo hiyyeeyyee dhufaa laata? Heeyyee. Dhugaa rabbi riippoortii irratti gochaa jiru tuufish. በይመና በቡራ ድርድር አናቅም የኛ ጨረቃ ፋሚሊዎች ያሉ ነው። ተቀበል እንግዲህ አንቺ ነሽ ጣጣ ያመጣሽው። ምን አገባኝ እኔ አጨብጫቢ ነኝ። ዝም ብዬ መጨብጨብ ብቻ ነው። ምን አገባኝ እኔ ገና ቢዮቲ ሪፖርት ረትጎቻ ጅሩ ጆሌን ኡርጋ ረቢ ወላሂ ቱቢ ሪፖርት ረትጎቻ ጅሩ ማሊፊ ንሸኒ ሳን ሚክናን ሪፖርት ረትጎቻ ጅራኒ marmara akkuma isinitti marmara diddemiti kootuutiit giddiitiin nurraa taqabbalii jechaa jiru jechuudha. Yoo didde immoo caccabsinee lafa si keenya akkati tuubiittiin baane si goona akkatiin deemne si goona jedhanii aadachaa oolanii jechuudha. Gaa kaleessa obbolaa koo jette obbolaa isheetee duuriyeetee maal beenna nama caccabsitee lafa keessumaa isa barbaacha dhaxxaree dhabama si goona addunyaa kanarraa jechaa jirtaa. Nama abama gochuu barbaaddu akkamiin barbaadamee teeramu yoo siif hin taane abama gootamoo akkam waansa yoo si faana irra ta'uu dhiise abaman ta'uu fakkaata. Akka kanaan as faraarraa turanii gaa har'a ammoo kunoo akka kanatti guyyaa footoo isaanii gadhiisanii footoon addunyaa muluu fudhatee jira jedhe gaa soban jedhiina dhugaa rabbi. Kanaafiyyuu
jaalala nama rabbiin namaa kenna. Jaalalli namni fayyuma lafaa ka'e miti amala ofiitiin hojii ofiitiin namni nama jaallataa jechuudha. Ilmi namaa tokko garaa isaa qulqulleeffatee keerii yoo namaa yaade namarraa misgaanaa argachuuf yookiin namarraa galataa argachuuf otoo hin ta'in rabbiin akka biddeena furdaa isaa baasuuf yoo keerii argate keerii dalagate keerii masaa fudhata jechuudha. Buraa faayimeen immoo fakkaachuuf yookiin fakkeessuuf otoo hin ta'in rakkata ijoollee saayitii kanatti rakkattee caatii karaarra teessee qaamtu dhugaatii adda addaa sigaaraa adda addaa keessa galtee ituubii bananii nama laatu jechuudha. Kun jabaa akkasii biyya ofii keessatti otoo qabaatanii ijoolleen har'a caatii duuriyyee taatee karaarratti naftu bakka hundattuu jechuudha. Har'a otoo Oromoo kana naa banaa jettanii dhugaa dubbachuuf birrii 3,000 fideen jedhee jira ituubii gaafanna birrii 3,000 yoo fidde sii bannaa hannaan jedhee jira jechuudha. 3,000 akka Dubaayiitti jechuudha. Kanaafuu akka kanaan ituubii bananii jajjabaadhaa maatii keessan jajjabeessaa daftara keessan of danda'a nama jedhee miskiina meeqa karaarraa kaaseedha burukeen jechuudha. Haayimeenis jechuudha. Akka deemanittis gooddanyaa isaanii hanzuuraa isaanii jiru hunda lafarraa kaasanii akka isaaniitti akka guddatanii bakka ga'anii barbaadu malee faayidaa isaanii bichaaf hin fiiganii xiqimii isaanii bichaaf wayin immoo of hin caalsisatanii aqanii isa kanas bira dhaabbatanii akka isaan darajaa isaan irra ga'anii akka isaan ga'anii barbaadu malee obbicha nuti bichaa naa guddannu nuti bichaan bakka geenyu hin jedhanii jechuudha ijoolleen kun lamaan. Kanaaf immoo rabbiin jaalala namaa isaaniif kenne burukeen namni waggaa 20tti 30tti hin assaamne waggaa lama keessatti wuxxeetii amma nan jedhamne fidee jira jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuuf jechuudha. Mana lama wal bukkee adeemsise. Mana lama jechuun har'a mana tokkittiin mukaan ijaaruun saayitii kanatti mana mukaa ijaarrachuun guddaadha. Cincima jechuudha beektu jedhee yaada. Inni immoo mana kana fakkaatu dhakaatiin haadhaa fi haayimeef wal bukkeetti akka kanaan nama jaaree xumuree fixeedha har'aa jechuudha. Kun obboleessa keessa galan mushiyyeen aniin barbaadu deensiniin dayeetii bakka sanaan chacha'u jette jennaan obboleessa keessa galaa jira. Akkuma argitanii hana haayimees dhumameera kiraa kennina jechaa jiru kanaan dura. Makiinaas obboleessa isaa bitee nama laateedha. Ofiisaas immoo argitaniitu makiinaan inni yaabbatu kun saayitii kana saayitii wuddii andeenyaa tokkoffaa Itoophiyaa keessatti kan isaan jedhan jechuudha. Asiyyuun qabdi intalli keenyi tokko iddeen amma jiru kana jechuudha. Gosii akkasaasan wuddiidha jedhan. Kanaafi maal jechuu barbaadeen egaa gara kanatti isinii dhufe yoomiyyuu amma dandeessanii gaarii namaa yaada. Namatti miqqanyiina. Miqqammaa garaa keessaa dhiisa. Akkuma namni yoo simbiraatii gaarii tokko hojjetate akkuma waan ofii keessan hojjetanitti gammadaa namaaf. Maaliif rabbiin siniif illee wallaahi sinii kenna kanaa olii jechuudha. Wallaahi kanaafiyyuu nama faayidaa bichaaf hin fiinne miti faayidaa isaanii bichaaf fiiguu miti. Akkuma isaanii bakka isaan gaane hagaan nama barbaadudha ijoolleen kun lamaan. Kanaaf rabbiin illee jaalala namaa isaaniif kenne kaleessa arrabsanii jechuudha. Ofii kee bakka gaarii waan gaarii sii darbee hambashabashtee jireenya gaarii jiraachaa ishee immoo jireenya ishee balleessee yoo diddee nuti bichaa si geenyaa kan isaan jedhanii aadatanii jechuudha. Maaliif achi taa'anii bakka inni ga'e ga'uu dadhabaniiti fayyuma bakka inni ga'e kan inni burukeen fakkuma zim jedhee bakkuma taa'ee wayiin taphatee miti bakka kana ga'e ga'uunsa aarsaa kaffalame himusheen arrabsamtee gadi galgashamtee haayimeen arrabsamtee gadi galgashamtee maatiin manatti otoo nafiin bakka kana ga'anii aarsaa gurguddaa kaffalanii malee taa'anii taphatanii miti har'a bakka kanan ga'anii ijoolleen kun lamaan. Aarsaa guddaa maatiin xiqqaatee ofii isaanii xiqqaatanii arrabsamanii bu'aa baay'ee ga'anii fatana jireenya isaanii keessa fatana baay'ee amma har'aallee fatanaa jira. Kunoo as ga'anii malee hatee butee waan namaa fuudhee namaa jalaa hatee mitiin darajaa kanarra ga'eeru burukeenii akkuma burukee hojjedhaati of qayyaraa teessanii maal nyaatee maal dhugee eessa ga'ee eessaan baheen jedhina hin miqqanyoomiina. Hin guddattanii yoomiyyuu achuma teessanii ijuma keessanii waraantanii gubattu malee dhugaa rabbi wallaahi hatee butee miti. Obboleettii keessan immoo otoo isin qonxoxxaniitu ta'e akkasin taatu sinu usasin akkas baatanii akka qallaalii tokko taasoftanii iyyuu isheen gizee hunda miidiyaatti baateen buufdu wallaahi laazim. Kanaafuu of hin xiqqeessin afuma keessaniif as baatanii gara miidiyaatti waan haasa'amullee sinna siraatan akka waan seeraan itti kennitanii waas baatanii aadattanii sheemno. Lubbuu si baasnaa lubbuu akkas si goonaa amma jettanitti intala keessan adabadhaa
kan kanarraa immoo teessaniin gubatiina dalagadhaa nama ta'a akkuma nama jijjiirama fiduuf dalagadhaa hatee butee miti ilmi nama han darajaa kanarra ga'ee burukeen dalagatee bu'aa baay'ee aarsaa meeqa kaffalee haimee ejjiniin haal qabatanii darajaa kanarra ga'anii ammallee ጉዞ ወደፊት እንላለን እንግዲህ ይቅናችሁ አሁንም ደረጃችሁ ከፍ አላህ ያደርጋችሁ ሚቀኛ ሽረኛ ይርቃችሁ አሳዲ ዝም ብሎ ቁጭ ብሎ አይናችሁ ደም ይለብሳል እናንተ ሲያያቸው ትልቅ ቦታ ደረሱ የኛ ለምንድን ነው አልደረሱም ያሉ ነው ዝም ብሎ ቁጭ ብሎ ነው ደረሱ ትልቅ ቦታ ሰርቶ ለፍቶ ነው እንጂ ዝም ብሎ አይደለም እኮ የሰው ልጅ ወይ ሰርቆ አይደለም በዚህ የደረሰው ለፍቶ ነው ሰርቶ ነው ይሄን ይመስላል ቪዲዮያችሁ ዛሬ ገለቶማ